Taaksii fi Ayee. qilleensi Ayee. dhaabbatanii nama hin eeganii jedha. Harmee keessan itti bilbiliiti. Hayyee. Du'aa'ii naaf godhii jedhi. Naan taaneen. Akkanaati waa siin jedhan. Anu akkanaan jenne. Ilmoo namaa haadhaa fi abbaan eebbisan keessa. Keessa kanumatti jiraata. Keessa akkamiidha? Hedduu bareeda. Mukicha tokko jira beektaa? Guyyuurraa silatuu seenaan jedha. Maal ittiin fuuture? Maadha? Tuun gadi jetti, tuun oli jetti. Innis tataatuuf dhabe, anis ta isaa taatuuf dhabe. Akkam godhame? Waan gootu bar. Isa gaafatta gara inni jedha. Yoo fedhe inni ol jedhaami. Kanuma ol jettu san. Yoo arginoo. Osoo arge ani maali nama olii hidhuun bare rabbi irratti illee sawwaaba. Ee kaasuwaa kanuma gaafannamee jira. Kanaay. Garamitti deemaa jirtu? Aboo yooni waa arkiteetuma akkanuma deemaa jira. Duwwatillee waan agarsiisu nagaaruma. Bara ammuma waa'ee kan kee isatti haasaa ture. Haalaan bareeda haalaan bareeda achi jirtan naa yaadu jirta. Bar saayinni kee kun hedduu baay'ee siif yaada beeyte. Hayyee. Waa'ee kee amma yoo inni kaasee kan natti himu sirriitti nama si yaadu. Hayyee. Ammoo garuu guyyumaa ati silaa harkattu santu hin gahin. Kanaaf ati haadha qabda biyyarra. Ni jira ni jira. Ni jirtiimi? Harmee keessan itti bilbiliiti. Hayyee. Du'aa'ii naaf godhii jedhiin. Waayillee ergiif. Tamaam. Achi booda immoo si sirratu noodha. Haalaas akkas taatus gammachuudhaan. Hunduu amrii rabbii malee hin taatu. Dhugaadha. Gaafa rabbi bultii ijaaratta jedhe Hayyee. uumatatti namnummaan tokko ka dhorku hin jiru. Hin dhorku. Isa hundarraayyuu ta inni siin jedhe san gadi hin dhiisin. Nin godha nin godha ammaan godhaame ammaan godhame bakka tun na qabdii jira. Harmee kee bilbilii du'aayii irraa fudhu ummaa tiyya. Ati ilmoo naa ergi naan jetta. Ani ummaan fuune siin jedha. Ati garuu na amanuu hin dandeenye. Mee amma ilmoo fedhaanuu jaartii nagahaa tasiif ollaa keetiif firaaf aanaa kiyyaa taatu Hayyee. akkanaa dhufte du'aayii naa godhi. Ni jedhi ummaa tante waan bunaa jedhiini. Halaas. Harkan naatu fi jedhiin fagoo irraa jiraatu. Nin jaan nin jaan ammaan jaaniin. Namoota akkasii arkuun ture. Dhuga. Amma inni erga biyyaa ba'e yoona bilbilee kun beeku haadha. Eewwa. Sa dhugaa deebi. Dirqama haadha jechuun haqa sirraa qabdi. Taate taate akkas taatee numa bakka Achumaan kana. du'aa'iin keetis Halaas. siif qeebalamaa fuudhuu dandeessa tafaayidha. Halaas sanumaan na qabe lakkaan haqa haadhaatu na qabe dhiisi. Ee isaan Bakka jedhe. tanaan narraa hidhame. Kanaafuu Kanaaf. rabbi siif hinnaan Insha Allah. an immoo barbaacha koo Hin danda'u. hin dhaabu. Hin dhaabin hin dhaabin. Hayyee? Abshir. Jabaadhu rabbi si biraa jira. Wal garraa. Wal garraa. Hayyee. Eessa? Akkami? Nagayame. Nagaa jirtaa? Ayya. Fayyaan kee? Sana. Akkamiti? Nagayame. Nagaa qabdaa? Ayya. Fayyaa- Hai, Akkami? Keessa. Jirtaa? Nagaya. Fayyaan kophaa teettaa dhabdii jedhiini. Tuu maalaa godheetteetinee baraan malaa xiqqoo siin na dhaqqabde malee ba'uuf hin deema. Eessa baat? Maal yoo ta'u bira dhaqee bashannanuuf hireen kophaas jaan taa'aa oola mana keessa. Maali kasalumallee yoo qabsiifatte maal si Maa deemuu kiyya sin jechaan jiru ani. Deemuuf hin deemaan sin jechaa jira kasala maal naan jette mata xiqqoo na dhaqqabattee jirta ree ati akkam islaamii akka biraa dhiise kana waa'ee kana jalaa gali. Haga yoomii deemta si ati? Maa duuba maaliin godha? Caljeetumaan ta'a akkuma meeshaa dhaareen bakka takka Mee hin taa'uuf. achuma maal godhuu dhatta? Dhaqeetiin ni naasawanii bashannana gaa kalaas keerota kiyyaa jira ka dhiiraa jira ka dhalaa jira. Ayii, waan siin jedhu Naha. taaksii fi Ayee. qilleensi Ayee. dhaabbatanii nama hin eeganii jira. Hoggaa jetti. Yoggaa kana jedhu Ayee. fakkeenyaaf akkuma guyyaan jijjiiramaa deemu Ayee. umriin namaa kunillee jijjiiramaa deema. Gaafa dargaggummaatiif, gaafa ga'eessummaatiif, gaafa umriin kan kee gara 30 namni tun tokkoomi. Gurbaan maal haasa'u deema? Hayya mee. Yoo kana siin jedhu achi deemuur, achi dhaquur, Haya. Ati tokko laaltee ofi fiddee yoo wajji jiraatte sii wayyuu wagan mana namaa deemtu. Waa'ee meeshaa dubbiin si qaba. Mee ati biyya tana keessatti nama heerumantu jiraayin ofi qaba namaa jira. Nama Ati dhiiruma dhabde. Nama kafuu kaatee yaa malee hin jirtu. Lafa kuntaa. Haya ani immoo akkamitti argatte? Moo isin na argate si? Anta nagaa wallaahi carraadha wanni hundinuu ni beektaa bakka tana ittiin seenu garuu immoo an dhiirumaa hin agarre. Way jaalala wal dhabdee. Ni waan siin jedhu ati. Dhabdeetuma gaar'aa turtee mi'ati. Amma immoo an sii fida. Hiriyoota kiyya laale. Leexaa ijoollee shabalaa kanneentu jira beekta. Gachi gachi qofa. Dhala madaamaati jedhe moo. Haaya boonaa boonaa. Akkasii sanniintu jira goofaree waaqa dhaabee faaya. Haaya. Goofaree isaa kana. Akkana keessaa ka deemu. Ariwate ariwate. Immoo ka jiddu galeessaatu jira ila laale baxxallaan. Ni laallaga. Gufuratu jira. Sira ta'eef ati immoo ka feete keessaa filattee kanan naa ta'a jennaan an guyyaa san sirra lafaan dhahala. Hayyee gaatiin makka isaan jettee miti. As keessa gaariira goofara yaatu malee uumama kofoo nagaa kaattee yaatu hin agarre. Hundi sii goofara yaatu. Kanuma naa ta'u naaf itti jennaan haala wasaala sirraa hin qeebaa rakkoon itti garuu gaa waan hin tataan hin deddeemne ammaasis. Mee waa si gaafadha. Istaayil akkamii feete? Mee jima qofa naa kenni. Akka akkas jeesii kan hin danda'u gaa'e bakka tanatti wanni tun faashina huccuu hin taane fide haa laalleetuma haa. Way badaan. Dhiiraa miti dhiirti boontee laazinaxee harka ishee kattee kana jetti malee qochikaa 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 waan dhageenye bakka tana khayri mal daawitan. Ni laallaa gaafa fidduu si hayyaa yoo rabbi jee. Way badaanaa bar boonisuma san jechuuf goote ani qaccqaan sun. Haa boona akkas goote an dhalattiin dhagee dhiiratti waan dhageenye fidi amee ka fiddu san numaa ni laallaa egaa yoo jiraate anu yoo sirree diradhee gabba'u bar dhiira. Ati amma bakka deemtu kana. Hin deeminiiti. Mana kana o'o isi. Kaa jechuu keetii maali? Ima turina. Haya. Ammuma tana fidee dhufu. Asii eeggadha. Atillee tottolfadhu. Marabbaa. Waan siin jedhu beektaa? Nadhoon immoo waa isin feetu. Laal arraba feetu. Jechuun biyya nama jabaa isii irra humna qabu kan jiru. Sanii irra gabbisi. Nama arraba re'een feetu. Lakki nama hiitaani an ulfaataa bara. Isaan nadhoon intaluma nagayaa taanaan. Intalli. Taa haadhaa fi abbaan eebbisan san taanaan. Ataakii gubbaa narra dhiisisiin jedhu. Na dhagaye waan siin jedhu. Kanaa sirraa tolchaa. Dubri gaafa heerumtee gaafa heerumne amalli isii tokko miti. Sirri naagaa. Maraattus to'ila akkana jettullee yoo taate. Achuma beekte. Jaarsatu. Qaccee jechuu keessa. Kanuma taate. Narra dhiisisiin jedhu. Eenyu? Seenaa olaan banaadha. Eessa? Kami? Nagaa. Abdi. Hai. Akkami? Fayyaadhaami. Fayyuma. Nagaami. Fayyaa. Fayyaa. Taa'e taa'e. Akkami? Fayyee. Taa'e. Taa'e taa'e kun. Taa'e. Taa'e. Fayyee. Akkami? Nagaa qabde. Nagaa qabda. Fayyaa. Fayyaan kee. Jiruun teesse. Akkami kee? Ni jirra kunoo. Fayyaadhaami. Alhamdulillah. Bakka jiraatte. Numa jirra. La dhiisi irraan buusini. Irraan buusini. Asmii qaba dhiifama hojii guutuu akka maaliif namni dha wanni kun. Haaya dhiise isinirra tattaa'a. Akkami? Nagaa. Fayyaadhaami. Mana akkana o'o isii jedhe nama malee namni hin bareedu. Haaya. Nama malee namni hin tolu. Dhuga dhuga. Kun isii ta'ee mee laale. Dalageessi nyaachisaa kun jira. Anaa isa nyaachisa moo? Haayuma nyaata ofummaatti isa fidde. Mee isa abbaa kiyyaatiin geessa rabbi sodaadhu. Amma dubbii takkaa fi lamaa asirraa wajjin godhin. Fudhuun irraa bahi karaa bakka fidde. Saayimni kiyyasii tala nagiyaatiin si geesse jee. Na keessatti haa ta'u tana. Atamoo. Mucaa kana maaltu irraa hidhu? Maal ta'e? Boo gurbaan asmii qaba. Asmii sana dabarsuu deemtaati. Maal? Asmii. Eeha. Naan taane fudhadhuu deemi hin fedhan kaasaa. Kabraati fidaati. Biraati. Kabraati. Kanuma kana fidu deemta? Arguu teettaree. Hayyee ni ilaala. Akkuma immoo naan taane ta'e. Hayyee. Baasi nu yaasee. Ani kana siin jenne gaayitti. Ani siin jeessan kana hin jenne. Abshir abshir hayyee hayyee. Akkanaati waa siin jedhan. Anu akkanaan jenne. Ilmoo namaa. Haadhaa fi abbaan eebbisan jeesitti ni. Isin lachuu waa dhabdanii naa galtan mata isin feetan. Deemame haruma isin yaa tolchu. Maal ma jammanni cinqiyya yaatu. Yaa boo gurbaan kan nama annaa fidu jiru naan fidu nama bareedaa. Namni inni deemuun nama taane hundi kaan ana isaan keessa fuudhe. Ummi qonyaraan kaadha. Khayrin inshallah. Achi gubbaan kun libaata rakaachuu na kutan hasmi qabna. Maarree qabna. Awwa hin danda'e. Akkami? Nagaa isini. Jirta? Nagaa. Akkamiti? Tena. Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Taa'e. Akkami? Taa'e nagaa. Hayya. Mee shaayii waa akka shaayii isinii fidan taa'an gasoo. Intalli tana akkamsii taatiimi? Ni taati mi ni taati boo. Akkanaa miree? Boo ni taati tuni boo apostolaa mi. Qabbana taasii taati. Qabbana kanarraa hin jee bara boo. Kunnoti. Mee shaayii dhugaa yaa qabbanaa jiru. Akkana kun wayee. Shaayii. Dhugaa qabbana. Ma atilee buufadhu kaa? Ni buufadha ni dhugaa dhugaa isin mee. Buufadhu. Dhugaa mee. Kun siif ta'e na fakkaata. Siif ta'e mee laata? Kana naa fidde. Ati kaan deetu. Ana kakkaree jimaa deetu. Anaafi sumaatiin fidee yoo jechuu baatte. Way badaana. Kan manaa fidee jechuun mata dilee kan akkanatti laffaatee deemaa oolte. Himee hoggu takkaas. Kan bitte. Hoggu takkaas kan mataa jimaa. Akka re'eetti dheedu fitte. Koofiyyaan isaa. Inni kun maal duba bultiif naa ta'a moo obboleessa? Mee isaan geessanii haa gu'a saniin geesse qabeet maa magaalaa geesse garaabuma fe'ee fida. Mee maal yaani khayata asirratti silaa garuu na rakkatte galatoome hedduu haa ta'u nama biraa dhabdeetuma mata isa naa fidde. Hin taatu jennee harree qalle hin taatu jennaa harree ganne. Jara lamaan kanatu tahaaf jedheeti. Baay'ee yaaddee naa fidde. Yaadee fide. Aan kun waan hin baasu. Ani waan aan ta'u. Asirraa geessee gaaroon magaalaa Jimaa keessa gadhiisee garaabuma quubsee yoo fidadhe malee maal naa ta'a jeeti mee kun amma dalageetis waan nama na bulchuu danda'u miti. Ati ma kan fudhadhuutu malaa. Ati tawajaaf re'ee ma'aa wadaa jedhi gaa. Ayyaa re'ee wadaa inni addaa mogoo hayi wayi arkee dhageenyaa. Sirraa jijjiira. Dhaafi qalladhu. Xiqqootu turte tuni. Kadimaa qiyyaa maaltu siin haqee namaa maa dhuudee maa nyaattee naan jetti hin taane dhiisunirra. Hayi tun dhiiruma lakkaa'uuf deemti. Hayi boonu yaas. Sadiyoon tahin waa bilcheessuun hin ta'u. Ni beektaa mire? Ka sadaffaa ka sii fidu ka irraa maa'ii sii fidu. Hayyee. Ka irraa booddeedha. Ni ilaala. Ana sila ta'eefi. Narra laaliin kaasuma filachiisuuf. Suma uma rakkoon qaba. Nagaa gala. Jaartiin namichi bubububu jedhee haasawuun feetu. Xiqqa takka dubbattee ijaa asii akkana ol laali. Falaas. Falaas. Cabbii qabu. Taa'i. Taa'i. Akkami? Nagee. Biyya maami? Nagee sartu bara. Maali kaa? Hojjennaa hojjettee gajjennaan gajjetteetu si halkanii waan inni wallaalchifteen. Waan mana. Amma tuseera jaartee waan isaa ta'e. Nama yeroo kana waan wallaalle. Mee silaa akkam? Maal sii ta'ee? Haatiin kun maal ma fiddee kunoo sii ta'e jettame? Bareedaadha biddeerra. Naaf ta'a. Wayi ta'uu qofaa jettaa? Ta'uu qofaa boo. Waati guddaa hoqa. Galatoomi galatoomi galatoomi. Tana siin jedha kaa. Lookoo alangaa tan. Tinkina tan argaa hin jirtu. Mee ilaali qulqullina mana isiitu. Maal taate isa? Laaqana isin godhuu ka'e. Laa rakkoon qabu. Naan isin irra ka'e. Inni si rakkoon qabu taa'e. Shaayiin laaqana afaan duwwaa tatteenya. Sirratti nu sirratti. Xiyya dhufanii gaa. Odoo yookaan shaayiin dhuyinu yookaan buloon dhuyinu gabba'uun safu akka keenyatti qaanii gurguddoodha. Shaayiin isin dhaabee dhufa. Fattaa'a. Maaloo rakkatta garuu rakkatini. Du'aayii harmeen teessii goote sun qeebalan teeti intala tana gadi lakkisin argi kaa mana isii waan fakkaatu. Manni isii guutuun du'aa isantu sii qeebalame gadhiifnaan sii dhumatti yeroo meeqarraa barbaadutti jirta. Hin safin immoo. Du'aayiin ayyoo xiyyaa naa taate immoo niin taqeebalammoo naa taatee jirti. Isiin tun naan taaneen. Maal si taate intala alaaf manni isii guutuuti. Maaltu irraa hir'ate maaltu irraa bade? Bultiifiin barbaadan manaa fi ala ta qabduun barbaada ta aanamu. Waan barbaadu waan akkanaa. Namni kan barbaadu fuula isii yookaan akkanumatti ilaalee osoo hin taane tan dalagattu, ta haalaa amala qabdu, ta kabajaa qabdu dubbii isiitinuu beeka. Namni akkasi qabatee hojii jiraata. Ati garuu osoo waa tokkoon argin akkana jedhe. Nama hojjetu tokko barbaadu. Nama humna isaatiin jiraatee isiin waan isiitiin jiraachuu fedha booda akka kubbaatti laliftee nafaas bara. Maaliin itti godhan? Aboo atiin kun kama ajaa'ibaatti dachii kanarra deemaa akkam? Akkas taatu kaa. Da'anaa ka Jaafar Alii jedhu sun dhufte yoo ol jedhan gadi jetti. Mee akkam goona dhiiroo? Gidduma kana maaltu na nagari yoo? Hayaa nu yaasi. Ta'ee taa'ee.